الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Alhamdulillah Rabbii kan ergamaa gaarii nu kenne, isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Alhamdulillah Rabbii yaa kan ergamaa gaarii nu kenne, isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Bismillaahi jedheen jalqaba maqaasa, Arrahmaan Irrahiim tola gaarummaasa. Thumma alhamdulillah galatan ittaansa, gooftaa kaunee guutuu khallaqe kophaasa. Inni danda'aadha, hin qabu gargaarsa. Obogaa mootummaansa kawwaatiin fakkeeffamne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Laa shariika lahu, mootii qindii hin qabne, Khaaliqa makhluuqni ittiin fakkeeffamne, mootii mootummaan isaa gargaarsa naa jomne, umrii nu dheeresse walitti naannofne, kan waliin nu ga'e isa galateeffanne, Rabbiin gargaarsifanne, dhufne kenna isaa fudhanne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. الصلاة والسلام على خير الأنعام، ارقم ربي رحمة للعالمين، عدد مخلوقات جهد جسمي، عدد الليالي وعدد الأيام، كان والقوى ربا فجميل في ارحمنا يا إله العالمين، ويكن مرامن ورارمي. إلهي آمين آمين، نرحمتك كدن، isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Rabbi waliin nu ga'e galanni haa ga'u. Jala qabne ergaa kooti salaamtaana ta'u. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ahli sunnaa nabii hordofuu hundaa'u bakka yootti nagaan Rabbi isin haa ga'u. Rabbiin hajaa keenya ni beeka hundaa'u, rakkoo nurraa hiikee muraadaan nu haa gahu. Ummata milkiidhaan addunyaarra ka'u. Kadhanna yoo maraafu furmaata harka kee eegganne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Sinirraa jiraatu nagaan Rabbii keenya, baadiyyaa magaalaa kan dhiyoo fageenya. Yaa kan biyyaa sin baase dhibeen jireenya, rakkoon biyya lafaa baansaa jabeenya. Dhuunfaa keenya taanaan rakkinni jireenya, dhiibnerraa godaannee biyyaa biyyee keenya. Alama keessa tamsa'e ummanni keenya, yaa Rabbi yoomumaa buunee lafa keenya. Furmaata rakkaa keenya si beeka, waan nu rakkanne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Ilaahana si beeka waan nu rakkanne, dhibdee keenya gamtaa dhuunfaan sitti manne. Namni si jara kate waa miidhame dhabne, irhamnaa minka yaa Rahmaan si kadhanne. Humni dargaggummaa kan biyyaaf qabeenya, biyyoota hambaatiif golee taanee teenya. Sila wanna abbaarraa dhaalamu qabeenya, nu rakkoof rakkisaa dhaalli isaa nu keenyan. Dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya, akki taane akkasii akkam ta'uu teenya. Furmaata nuuf kenni yaa Ilaahii keenya, gahee nuun jedhime buune lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyan hiree godaansaa mudanne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Bakka namaa ga'u miti yaadni keenya, akka namaa ta'u hawwinee jireenyaan. Bakka itti rakkatantu ta'e rakkoo keenya, kanaafu godaannu taate hiree keenya. Bitaa mirgan jennu dhiyaatu fageenya, karumatti ol kaane tacha deemaa teenya. Achin gahaan qabu deemuu qofa keenya, yoom bakka gahamu keenya. Of malee dhaloota yaanne, isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Dubbiin godaansaa waan qalbii nama gubu, bakka taane eessattuu akka. Bakka hin qabu. Rakkoon keenya silas waa lakkoofsa hin qabu. Kanaaf kana jedhee dubbachuutti hin qabu. Garii dirqama baase kaan sababa hin qabu. Humni dargaggeessaa qotee waa gad dhaabu. Obsaaf laalcha fagoo yoo laaluu dadhabu. Baratus wallaalus miilli lafa hin qabu. Baarii seenee naacha qurxummii qallabu. Gariin as gahee hin qabu. Du'eef jiraateen isaan beekamne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Godaansi baay'ise godaannisa keenya. Qalbii nu laalesse kan bara dhiheenya. Nyaate fixe bahriin nafaa lafee keenya. Qallabaa qurxummii ta'e foon keenya. Mee walitti nu haa qabu Rabbiin keenya. Waan jabaate isa toliyya taasinya kan saa nu haa taasisu yoos muraada keenya. Nu haa fayyifatu dhabaa dhibee keenya. Ni beeyta Rabbii keenya waan nu keessaan sitti himanne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Rabbi nu haa fayyisu mootiin irra keessa. Dhibee keenya wal yaadachiisuun bayeessa. Dhukkuba godaansa irraa fi kaleessa. Of dhabuu of arguu dadhabuu tammeessa. Ayyaadannoodhaaf an kaase yaa obboleessa. As keessa deddeemuun karaa nu fageessa. Beekaadhaaf beekumsatu waan kanaaf ogeessa. Yaada koo gabaabseen dhiisee baha keessa. Kan ergaa koo dhageessan dhibdeen godaansaa dawaan arganne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Dubbiin kun kanarraa acha deemuu hin qabu. Dhaamsa koo gabaabsuuf yaanni ani qabu. Furmaanni nu qabnu haqi ta'uu qabu. Bakka yaadan ga'u bakka irraa jalqabu. Dhalaa barsiifannu eger bu'aan dhabu. Kan yaada faca'e walitti nu qabu. Beekaan yoo baay'ate akka ta'u hin dhabu. Obsaan malee hin dhaqqabu. Har'a faca'e waan har'a naamamne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Ilaahanaa si beeka waan nu rakkanne. Dhibee keenya gamtaa dhuunfaan sitti himanne. Namni sitti rakkate waa miidhame namni. Irhamna minka yaa Rahmaan si kadhanne. Waan dubbachuu kaaneet achi dabarfanna. Dhibee keenya maraa Rabbitti deeffanna. Hirkoo nuuf ta'u Ilaahiin olaanaan. Ergamaa rahmataa nuuf kenne Mawlaanaan. Nu laaffisi yaa Rabbi adeemuu isaan faana. Heera duniyaa akhiraa nuuf erge Qur'aana. Ibsaa dukkanaati qawliin isaa subhaana. Rabbi nuuf bani ilmii fahmiidhaa fi imaana. Fi diina wa duniyaana milkaa'uu Rabbiin kadhanne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Diinii kana Rabbiin abbaa fedheef kenna. Hamdan laka Rabbiin si galateeffanna. Waraditu lakum jedhee nuuf filannaan. Ni'maa daangaa hin qabne itti fayyadamnaan. Qabna ergamaa gaarii isaan itti hidhanna. Qawli Rabbiif nabii tiifamaa harkaa qabna. Dhugaaf dhara haqaaf cubbuu addaan baafanna. Beektota gaarii qabna. Beekaaf beekumsa rakkanne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Rabbiin keenya diinii nu haa fahamsiisu. Iimaaniidhaan qalbii keenya nu fajeessu. Toohida isaa irratti nu haa sabachiisu. Alayhaa nahyaa ittiin nu haa kaasu. Sunnaa ergamaa isaa irratti nu haa jajjabeessu. Inni nu haa tiisu waan nu gufachiisu. Nagaadhaan qabree ciisu qajeella Rabbiin kadhanne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Bakkin har'a deemu asirraa eegalte. Eegalle ergaa kooti qawli nabiyyiiti. Rahmataaf nageenyi habuu isaanitti jedhan ummanni koo zabana boodaatti. Firqaa 73tti qoodamte 72 hundin khasaaramte. Keessaa firqaa najaa baatu see tokkitti. Har'a waan kana irratti xiqqoo waa dubbachuu yaanne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Firqaan isin najaa baatu kam jennaan himanna. Nabiin sahaabonni gaafannaani jedhan kanneen sunnaa koo hordofan sanii wa sunnati khulafaa'i jechuu itti aansani khulafoota hordofuu isaantu nuu dhaamani jaratu jabeesse qabeef sunnaa isaanii qajeela karaan isaanii kana siif achi hin jallanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Khulafa Raashidaa jechuun eenyu faadha? Addaan baafnee beekuun numaaf faayidaadha. Abaa Bakriif Umar Usmaan Aliyyeedha. Afranuu tokkuma Rasuulatti dhaadha. Karaan jarri deeman mul'ataa ifaadha. Sunnaa nabiyyichaa yoomuu tiifamaadha. Ifaan isaa beekumsa haqqii faqiiqaadha. Qajeelaa mul'ataadha. Yoo beekumsaan hoogganamne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Wannan himuu deemu gurra sinaa geessu firgaarra maqaa sahabotaa balleessu waan jirran gabsoota sahabotaa irratti odeessu kan khulafoota fa'aa waan nama hammeessu miidiyaan dubbatu kitaabaan barreessu firgaa tumsa argatee boolla diin qopheessu ergaan koo sina geessu achi bakki deemuuf kaane Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Raafidaan of waamu maqaa Islaamaatiin firqaa du'e sunnaa jarris bishayxaani. Jaalalleewwan Nabii dubbatu hammeenyaani hangaftoota Islaamaa khulafoota isaanii. Kanneen Rasuulli dubbatan faaruudhaani. Yaa Abbaa Bakri Siddiiq Umar Usmaani waan garee alal beeyti hin ta'in hundi isaani kaafira sahabaani jedhan diin islaamaatti hin seenne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Raajii qofa dubbiin firqaa raafidoota dhiira qofa miti kanneen jibbamtoota Kan jarri itti duulan caaltuu dubartoota radiyallahu anhaa haadha muumintoota. Aishaadha jibbuu kanaaf maal goota dhiiraa fi dubartii gurguddaa sahabota jarri islaamaa miti jedhu kaafiroota. Amantii kasee maal goota na'uuzu billaahi jenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Firqaaqii balfee karaa hin jirre baasu, tariiqaa baaxila madda sherekee raabsu, dhugaa daboolanii baaxila dagaagsu, firqaa warshaa shirkii oomishee gabbaasu. Jara dhugaa balfee dhara biyyaaf raabsu, gochi jaraa kulli wama wal faallessu, rasuula faarsanii sahabota arrabsu. Kun waan ajaa'ibsiisu. Adeemsa amantii jaraa qoranne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Maalummaa sahaabaa jarri hin beeyne qadrii mahbuubota nabi ummata gaggaarii muhaajiras ta'e ummata ansaarii jaalala rasuulli jaraaf qaban bari gaaf tokko gaafate Abaa Zarril Ghifaarii. Silaa hunda jaallatu ergamaan jabbaari eenyuun caalchifattu yaa ergamaa gaarii obse anamni marri abaluu caalaan takkaan beekamne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Rasuulli deebisana gaaffii Abaa Zarri dubartoota keessaa Aishaadha durri dhiira keessaa jennaan jedhan Abaa Bakri itti aansee hoo jennaan himaniif Umari. Gaggaafataa dhaqee dhaabe osoo achi hin tarin jaalleewwan rasuulaa maqaatu hin himarre jara rawaafidaan jaalaa jibbu jarri dhaggeeffadhaa mee sabriin waan sagaleedhaan gungumne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Namni jecha ergamaa Ilaahii dhagahu eenyullee sahaabotaan waa jechuu hin danda'u. Dubbatan sadarkaan jaraa manni gahu warqii guddinni isaa tabba Uhud gahu. Namni sadaqaan kennachuu danda'u waan arge sahaabaa tokko qabee kennuu hin gahu. Namni Rabbitti amane jara tuquu hin ta'u. Sahaabotaan waa jedhee Rabbiin nagaan ta'u. Sadarkaa jarri gahu waa malee ergamaa Rabbiin dubbanne isaanirra haa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Mu'mintoota Rabbii hangafa sahaabaa dhiiraa dubartoota ummata jajjaba gocha raafidoota jechuun nama dhiba aalal beeytiif garee jahaa baasan kophaa. Addan qoqqoodanii waa jedhan arrabaan tuqaan sahaabota hunda keenya dhiba. Kanaaf malee aduwwiin humna maalii qaba? Diiniin tiiyfamaadha ofumaaf taaba. Qawmii Rabbiin ol qabeenyutu qaqqaba. Abbootii seenaa jaba dhaloonni dhufaa dabraan daganne isaanirraa jira du'aa rahmanni cita hin qabne. Fadaa'ila jaraa yaa jamaa ummataa Ulamoota dhufaa dabraatu dubbata Rabbiin gaafa ergu ergamaa rahmata Kophaa isaan hin dhiifne kenneef sahaabota Simattoota diinii duree mu'mintoota Paartii Rabbiif jaarame dhiiraa dubartootaan Waardiyyoota da'waa jaratu dhaabbata Harabaa jamaa birmadoo gabroota Fakkii zabana hundaa daddabru dhaloota Dabeessan qabdu goota Haqqi irraa obbootan jenne Isaan irraa jiraatu Rahmanni cita hin qabne. Fajriin diini islaamaa gaafa bahe gadi Rabbiin nu filate yaa nabi Muhammadi argame risaalaan min rabbi samadi qabsoon mushrikoota waggaa 13 jarri dura manaan roorrifaman hundi dhamaana rasuula wajjin olii gadi Rabbitti hirkatanii nabiif ta'an jundii. Jarri sadarkaa qabdi kan namni biraa hin dhaqqabne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Alhamdulillah Rabbiin yaa kan ergamaa gaarii nu kenne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Alhamdulillah Rabbii yaa kan ergamaa gaarii nu kenne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Simattoota diini nabiyyil mukhtaari saabiquun al-ulaa ummata gaggaarii jiili khidmaa daawaa galmeeffate khayrii jara dura manee qabe karaa gaarii. Azzabni mushrikoonni itti yaate aari gariin dhume gariin tarkaanfate bahri jeeyshi Rabbiiti marri takkaa qabsoorraa of boodan jenne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Gidira ergamaa lamaarra gahe bu'aa bayii daawaan gaafas keessa bahe. Waan jarri dura amane isaanii waliin ta'e ummata da'waadhaaf lafee dugdaa ta'e roorroo fi roorri isaan irratti wal ga'e. Yeroo yeroo hamtuudha waan namni danda'e keessaa ba'uun fakkaatu Rabbitu humna ta'e. Jaratu asbaaba ta'e khayree ummataa duwwaan jedhamne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Waamicha ergamaa jarri duraan waate tuuta diinii kanaaf waan hundumaa taate Rabbii jecha maate bu'aan qabdurraa yaate diinii islaamaa tobsane yoo rakkoon jabaate jarri Rabbiif taanaan makhluuqni hayaate waa malee sadarkaan jaraa yoo multaate waa tolee bareede karaan jarri baate Bu'aan khayrii jaraa zalaalam jiraate Yoomuu waan haaraa fakkaate Takkaa dhaga'amee hin quufamne Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Dhaloota awwalaa Qur'aanni qaroomse Jiilee Rabbiin Islaamummaadhaan duroomse Tuuta sanyii da'waa facaase magarse Qawlee Rabbiif Nabii dhalootaaf dabarse. Dubbii kiyya beekaan kanarra naannesse fadaa'ila jaraa beekaan deddeebise raafidaatu seenaa balleessuuf ademse muumintoota arrabse dubbatee waan hin fakkaanne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Jara Rabbiin jedheen yaa khayree haa ummataa sahaabota nabii ergamaa rahmata kan yeroo jaallalan dadhabaa ukkata qabsoo fedhe seene waan raajii hojjeta goota gootomsitu addunyaa dubbata firqaan baaxilaa yoom waan haqee hubata seenaa gaarii. Bukeessisuuf tattaafata. Irra caaltu ummata mu'mina Rabbitti of kenne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Ummata Ilaahiin da'waadhaaf qopheesse. Qawmii laafaa Rabbiin Qur'aanaan jabeesse. Ummata hojiidhaan seenaa ofii galmeesse. Tuuta khayriin jara ardiirra wal geesse. Jara adlii gad dhaabe zulmii barbadeesse. Jaarraa dhufaa dabraa dhaloon hunda odeesse. Dabareen dabarsaa nuun ga'e barreesse. Har'a lama wal geesse. Taabiin jaraa karaatti hin hafne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Hundi seenaa jaraa waan nama ajaba. Miskiinota namni waa qabu amma qaba. Yoo laalan rakkataa qaamni isaa dadhaba. Namuu gumii da'waa keessaa qooda qaba. Qalbiitu iimaaniif sodaa Rabbii qaba. Qalbiin duroomnaan qaamni maalitti qaba. Foon hammam tuulamu sabarra amma of qallaba. Diinii Rabbiin ol qabe eenyutu qaqqaba. Taqwaadha kasbeen jabaan mu'mina Rabbiitti of kenne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Namumti ergamaa rahmataatti hidhatu gumii sahaabotaa gonkumaa hin dagatu. Daawitii dhaloonni keessaan of laallatu sahaabota nabii Rabbi irraa jaallatu. Kanani ardiirraa jaratti mul'atu hanga qawliin Rabbi ardii isaa dhuunfatu. Jiilii gootummaadhaan addunyaan dubbatu buqqisanii gufuu haqqii dura dhaabbatu. Hangam quwwaa qabaatus aduwwiin jaraan lolee hin milkoofne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Alhamdulillah Rabbii yaa kan ergamaa gaarii nu kenne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Alhamdulillah Rabbi yaa kan ergamaa gaarii nu kenne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Radiyallahu anhu an dheeraa dubartii fadaa'ila sahabaa beeynu nu barsiise. Yeroo ammaa qalbii ilmaanii keessatti barsiisuun dur daran amma barbaachifti. Wanni deemaa jiru addunyaa keessatti har'a firqaan Shi'aa maqaa sahabaa irratti jiilee Rabbiin faarsee hammeenyaan dubbatti. Gabaabsinee asitti deemsa Raafidaa xiqqoo dubbanne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Eenyummaa Raafidaa himna amma dandeenye fageenya irraa kaana dhiyootas hin geenye. Sahaabota Nabii irra wanni jarri hin keenye jara Rasuula akkaan jaallachuu dhageenye. Maqaa gaarii hammeessuu jarri gad hin teenye. Haqqii maysuu hin dandeenye garuu taabuu hin hambifne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Bakki jarri galan dheeraadha karaani gaafa Rasuulli hijraaf deeman Madiinaani. Warra achi qubatan keessaa Yahudaani qawmii addunyaan beeytu gara jabeenyaani. Maalummaa Rasuulaa haqiiqaa barraani da'waa gufachiisuuf dura dhaabbannaani. Dhokataa mul'ataa dhuunfaa fi gamtaani gochi jaraa kulliin ta'e faallaa isaani. Biyyas goromeeffatan fuulduraa duubaani booda ari'amani akka baay'ifnaani. Gariin jaraa deemnaani gariin hafan waan baane isaanirraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Tooftaa wal qoodanii hafan gariin isaanii Islaama kallattiin lolaan dadhabnaani Islaamummaa sobaa seenan zaahiraani kufrii dhahifatanii amanan afaani hangi munaafiqaa Yasribitti hafnaani gubbaadhaan fakkeessaa qabsaa'uuf keessaani firqaa kana isaani warri jalqaba kaa'e qoranne Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Jara keessa namni gaddaa beeka nama maqaan isaa Abdallah ibnu Sabaa jedhama. Duree munaafiqaa isatu imaama kanaaf har'a gareen sun isaan waamama. waamama. Firkaasa bayyaa jedhamee beekama. Sherreenni durraa betu walgahee alama. Yoomuu munaafiquma aduwwiin diinii fakkaatee seene. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Firqaa Raafidoota achirraa eegale. Munaafiqas diinii cabsuuf keessa gale. Jaratu jalqabee qaqqabee sagale. Yahuudota ijaaree ta'eef dagale. Summiin jarri dhaabantu dagaage amma malee. Qawliin Rabbii waa malee. Waa'ee jara akkas cimsee hin dubbanne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Hanga munaafiqaa maaltu aduwwii ta'e? Kanaafuu Qur'aanni jabeessee haasa'e. Islaama fakkaatee seene waliin dha'e. Zabana Rasuulaa Madiinarraa ka'e. Abdullah ibnu Sabaa ibnu Saluulis ta'e. Gufuu jarri dhaabantu dhala waliin dha'e. Osoo deemu har'a gahe. Daawaa gufachiisurraa hin dhaabbanne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Amma munaafiqaa waan Islaamaa damse, mu'mina fakkaatee keessa seenee labse. Summiin jarri gootee facaase magarse, jallatee jallina dhalootaa dabarse. Ibliisaa wal ta'ee meeqa karaa mayse, dharaan ijaa googee haqqi argu agabse. Dabareen wal dabarse baay'ataa dhufee takkaan hir'anne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Dhageessan bakka irraa dubbiin jalqabame. Sherri Yahuudota duraan eegalame. Qawmi munaafiqaa keessaa lallabame. Bu'aa gaafas arguuf miti kan yaadame. Dhaloota irraa maysuuf taafame. Booda ergama Rabbii dhoysaan asaasame. Khulafoota boodaan biyya irra deemame. Akka Aliyyiin miidhame gariitti himame, dirreetti hin baane. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Munaafiqni sharriif seenu diinii keessa, yeroo ergamaa Rabbiis waan baay'ee balleessan. Kaydii jabeeffachuun jaraa booda keessa, jidduu khulafootaatti waan dharaa odeessan. Akka waan taayitaaf wal dhaban fakkeessa, ragaa dubbii dharaa kitaabas barreessa. Madda ragaa hin qabne guutan ardii keessa, dabareedhaan jabeessa deeman, dafanii dirreetti hin baafne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Firqaa Raafidoota maal himannaan isaani? Sahaabonni Nabii maal balleessinaani? Keessattuu hangaftoonni khulafaa sadeeni wanni jibbamaniif sababni maalinni? Dura gaafa ergamaan duniyaa irraa deemani, Abaa Bakriif ta'e Umariif Usmaani, ni beekan Aliyyiin ta'uu khaliifaani jedhan aalal beytiin isaan mala mootummaani. Aliyyiif Rasuulli Muusaadhaaf Haaruuni, inni kophaa ta'e deeggarsa dhabnaani khaliifummaa sarra fudhatan humnaani jedhan kaafira hundi isaani, warra Rabbitti hin amanne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Khaliifummaa Aliyyi Rasuulatu shuume, isaani kan bakka ofii buusee deeme jedha ragaan jaraa dhara lafaa uume. Deeggarsa dhabuudhaan aangoorraa buufame, kophaa cunqurfame, akkasaa sarbame. Fikraan akkasii kun lafaa oomishame, booda bal'ataa deeme, caasaan diriiree lamuu hin dhaabbanne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Alhamdulillah, Rabbii iyyaa kan ergamaa gaarii nu kenne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Alhamdulillah, Rabbii iyyaa kan ergamaa gaarii nu kenne. Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Garuu seenaan dhugaa galmeeffamee jira. Gaafa nabiin Rabbii deeman aakhira, nagaa fi rahmanni haa jiraatu isaanirraa, sahaabonni utuu isaan hin awwaalin dura. Awwal Abaa Bakrii kaan khaliifaarra, khulafaa raashidaa afran muhaajira waliin biyya bulchanii. Yaada wal jijjiira yoo seenaa qoranne hundi waliin fira dubbiin hamtuun takka hin seenne jidduu jara nagaadha jidduun jara dubbii qoranne addaan baafanne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Biyyuma filate Sayyid Abaa Bakri ummanni gamtoomaan dubartii fi dhiirri ansaarotas ta'ee jamaan muhaajirri khaliifummaa isaanii mirkaneesseef marri da'waadhaaf dhaabbatan hin baane gargari qaamaa qalbiin jara tokko taateef karri muhaajirootaaf ansaarri qilleensi waa jara jidduun seenne Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Dhugaan ture kana kan seenaan odeesse wanni raafitoota karraa fageesse. Abbooti jaraa dur kitaaba qopheesse maqaa hadiisaatiin kaa'ee fi galmeesse. Khaliifummaa Aliyyi jaratu odeesse waan Rasuul hadiisaan dubbatan fakkeesse. Ilmaantu mirkaneesse. Waan abbaan karaa baasee itti kenne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Haala yeroo sanaa yoo seenaa qoranne Aliyyiin takkaa waan taayitaan dubbanne waan kitaabni jaraa dubbatu dubbifne awwal Abaa Bakriif isatu adiif kenne bulchiinsa Abaa Bakrii biraallee hin dhabamne filmaata keessatti rakkoon hin argamne. Seenaa yeroo sanaa ol qabnee qaqqabne, ulamoota gaafanne, dubbii raafidaa madda isaa dhabne, isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Aliyyi ergamaa Rabbii shuume dura, eega akkas jedhanii gaafii itti aanu jira. Innooti Abaa Bakrii baadii seenee jira, maaliif seene amriin Nabii sarka jira. Sodaa baadii seenee jedhan deebiin jara yoo kas ta'e amrii ergamaa diigee jira jechoota dubbiin akka jecha jara takkaa sodaan beeku Aliyil Haydara amrii Rabbiif nabii irra takkaa of duuban jenne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Sodaa faadii seenee ajalli jettanii dubbii kana dhara Ali irra keessanii goota goota jaaluu ta'utu beeytanii Aliif khulafoota jidduu dhageessanii laalcha jarri waliif qabu maal jettanii dhugaa dirree jiru faallessuu feetanii fuula Rabbii keessaniitti maal deebisuu teessanii isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Dubbiin kanaa miti dhugaa jiru laalla wanni jarri maneef wanni ta'e faalla khulafaan afran saahiban rasuula Aliil Abubakar gabtu alqaala maalla dubbii gabaabsine bira dabru yaalla waliif hin taane faalla jarri yaadaanis addaan hin baane isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbii yaa kan ergamaa gaarii nu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Alhamdulillah Rabbii yaa kan ergamaa gaarii nu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Khulafoon afranuu hin baane gargari laalcha jarri waliif qaban seenaa bari. Ali ibn Abi Xaalib gooticha Khaybari eega akhiraa deeman Sayyidi Abaa Bakri turee booda keessa dhalatee fi dhiirri dhiira lama maqaan Abaa Bakrii fi Umari seenaa jaraan qara'ee lafaan fuunee bari kun firqaa raafidaan geenye moo khabarri arguun dhabne diddaaf jara dhaali dharri haguugamaadha jarri kanaaf waan akki hin qoranne Isaan irraa jiraatu rahmanni cita hin qabne. Jaalala ahlal beeyti jarri lallabatu jechaa gochi jaraa waan waliin simatu. Seenaa kana laalee namni qalbeeffatu khulafoon afranuu baay'ee wal jaallatu. Namni nama jibbutti ilmoo moggaafatu moggaafachuu miti dagateen dubbatu gochi Aliyyii kun ragaa seefataatu eega isaan du'anii argachuun isaatu ittiin waamuuf maqaa namoota jaallatu waan jarattiin yaadatu moggaafate akka hin daganne. Isaan irra jiraatu rahmanni citan qabne. Ammas akkasuma Hasaniif Husayni Rabbiin ilmaan dhiiraa jaraaf kenninaani Abaa Bakriif Umaritti moggaasanii akaakuu Aliyyi keessas baay'eedha Usmaani gabaasanii jiran barreessitoonni isaani Yaaquubiif Mas'uudii Shi'aa lameen isaani Taariik al-Yaaquubi jira kitaabani akkas jedha seenaani dur barreeffame arganne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Yoo qaraanu seenaa jara amma dandeenye wal kabaju wal jaallachuu dhageenye waan baay'ee dubbachuuf.